Fakota keenya ammas faaruu afaan Oromootti dhiyaadha. Kanin amata kum tokkoo fi dhibsa galii fi torbaatamatti tolche. Wanni namni akkaan isaa je'ee warraa kan ka'uun barbaadamu maali jennee wal gaafanne wanni natti fakkaatu afaani. Maalif afaan waan taariikha ummataa ijaaru, waan aadaa ummataa hambisu, waan isaan baratanii, isaan dalagatanii, isaan horii argatan. Dachiin warri afaan tokkoon dubbatu irra taa'u warra afaan saniiti. Isticmaarri dachii san keessa buluun danda'u yoo afaan sanitti duulee ajjeesee ummata afaan saniin dubbatu ture afaan ifii barsiise malee takkaayuu afaan sanii gajje'ee barate malee haa ta'u ummata lubbuu qabu biratti isticmaarri afaan isaanitti qubalaatu afaan isaanitti qubalaatuun du'a isaaniiti. Kanaaf takkaayuu du'anii takkaayuu ajjeesanii afaan ifirraa xilaasa deebisan. Dhaggeeffatoota keenya afaan ummataa jiru ummataati. Isaan bitatanii, isaan gurguratanii, isaan himatanii, isaan waa himanii, nagayaa fayyaa isaan walii ergan, isaan wal faarsanii, isaan nagayaa walii ergan. Ummanni bal'aan afaan qabu kan afaan isaanii tiif laalatu, kan afaan isaanii bal'ifatuudhaaf carraaqu ummata jira. Ammoo ummanni bal'aan afaan qabu kasanumaa wajji turjumaanaan wal bulchu afaan alagaatiin ummata du'e takkaayuu du'uudhaa deemu. Wanni du'arraa isaan hambisu afaan isaaniitiif warraaqa godhu, afaan isaanii jiraachisu, horiin dhiigan, karaa raadiyootiin, karaa gaazexaatiin, karaa maymaakatiin, karaa weedduutiin, wallixuutiin, karaa tiyaatirootiin takkaayuu fakkeessuutiin. Dhaggeeffatoota keenya afaan kana jiraachisuu irraa qooda fudhatu je'eetiin walaloo faaruu afaan Oromoodhaa je'ee tolchee hunoo dhagaya. Walaloo faaruu afaan Oromoo tan Sheekh Mohaammad Rashaad Abdulleedhaa amata 1977 tolche. Yaa afaan jaalla'aa rabbiin si guddisee namatiin dubbatu sumaa heddummeessee. Yaa afaan Oromoo rabbii si guddisee nama siin dubbatu sumaa heddummeessee si afaan gaarii ikkatti si bal'isee nama xiqqaa guddaa hunda siin guddisee addunyaa si beekaan ulleen si wallaalluu karaa keetiin maleen immoo alaan galluu warri addunyaadhaa yoo dubbiitee kaasee afaan moosiiqaadhaa je'eeti si faarsee yaa afaan Oromoo yaa kazalaalamii kan sii je'ee du'uu hammamii hammamii. Ganaa waa siin gannuu durillee wallaalluu waan ati jaalattu waa sii godhuun oollu meekkamiin si ganna nuti siin mul'annaa nuti yoo si dhabnee matumaan dhabamna karaa kan kee kanaan harka tokko taana tumaan gurgurannee walirraa bitanna yoonif karaa bannee siin kara deebina yoonif dhukkubsannee tumaan wal gaafanna si gannu meekkamiin ilmaan kee je'amna nuti yoo si dhabnee matumaan dhabamna. Meemiidhuma teenyaa akkamiin himannaa turjumaanan kaatee yooniif waa himattee rakkoo addunyaadhaa mata'an keessa buutee takkaasii balleessaa takkaa turjumaanaa yoom jiruu duniyaadhaa akkanaan hubannaa yaa afaan Oromoo yaa haadha guddinaa har'aa fi borullee nuti siin mul'annaa gooytan haa guddisuu warra si mul'isee dachii haa seensisuu warra si saphlisee namni si saphlisee rakkatuuf jiraataa gaafa tasaa geessee biiluu teerraa baataa yaa afaan Oromoo bar ati dureeysaa bar waan dhabdeen qabduu waan beekomsaa ka'eessaa afaan Arabaatuu barsumarraa ka'ee iramiif Oromoon eenyu adda je'ee maqaan kee hedduudhaa akka aadaa teetii namni kee gudda'aa olnuu deemi ati gaalla fi Oromoon hundi ilmaan keetii kan hundaa qabaatun barqananii teetii aaraamii iramis maqaa Oromooti ka adda siin je'uu dhiisi firraa'ati afaan Arabaa kun iramirraa ka'ee eegasanii laalii waan yacrub ida'ee katabbiin Arabaa aaraamirraa kaatee waan ammaatii miti taariikha dubbatee Oromoodha hafee aaraamiyyootarraa afaanis akkasii beeke ammumarraa gooytaadha dubbate iramal imaadii kakkasaaniin jiruu baraa olii gadii gooytaadha dubbate
إرم العماد فكتين أممنا براء لجدي ويتال الدبة إرم العماد لم يخلق مثلها قبط في البلاد يا أفان أرمؤ نثمان أسئين تاريخ في عادات نثمان بين يا أفان أرمؤ نثمان أسئين تاريخ في عادات نثمان بين هيرمتي أرمؤ خكس بيكامي ودوء تبدي إن نسلبمي هير أرمؤ لا تبأهن سينا وقدوب جرائك تبأتنا الدنيا الأفار سهير إسانتي خبيخ غافت ويو واللال سأتي هيري أرمود آهيرا كان بيكامي إنو هيري كسيئي ستة أرقامي نممتن دبتن هير إسان الرا براني تكتا أرم الدنيا الرا نممتن دبتن هير إسان الرا براني تكتا أرم الدنيا الرا إنجليز برسي سلايو بيكاما أكسفورد متو براك أرأما يا أفان أرم أو أين يمان نهما أدوء تبدي نموند أبما يا أفان قال يا أدنوبات دكنا الدنيا هندنو إفتتي يا أفان أرم أو يا أدنوبات دكنا الدنيا هندنو إفتتي بيكم تدنيا تا مننو سينسفت إكا قد أرما هندوا برسيفت إيرا في ألات أن هندقم مكيفت هيلي بريد دود أن قلبي نتلفت من رنسو ويدؤون دبينو قلشت غير رامي ماخن أكان نطويت يا أفان أرمؤ أجائم خنك لكويسا هن أمو أكنمو أرك يا أفان أرمؤ ونن سدام مدلو يونن دو إيدا بريتك نيادلو يا أفان قال لأ ونن سدام مدلو يونن دو إيدا بريتك نيادلو